maqa abbaa ilmaa afuura qulqulluu waaqa tokkoon guraan dhala 25 guyyaa kanatti kabajamoon awusaaniyoosii fi filiimoonaanii akkasumas dubaroo luukiyaa jedhamtu wareegamummaadhaan ni boqotan. Qulqulloonni kun yeroo duukaa bu'aa phaawulos biyya afraangiyaa turetti barumsa isaatti kanneen amananidha. Warri gantootaas waaqa tolfamaa maqaa urjii zuhaaraa jedhamuun kan waamamu artaadaamii fi ayyaana yeroo taasisanii arguun dogongora isaanii kanaatiin isaan cephaa'uu fi qulqulloonni kun gara mana waaqa tolfamaa kanaa galani. Namoonni sunis yeroo waaqa tolfamaa kanaaf aarsaa dhiyeessanii fi kabaja kennaniif arganii lapheen isaanii jaalala gooftaa kee Yesuus Kiristoosiin gubate. Yeroo kana mana waaqa tolfamaa kanaa bahanii gara mana kiristaanaa deemanii abbaa kabajaa kan ta'e gooftaa kee Yesuus Kiristoosiin kabajaa fi olaantummaa isaa baay'isanii galateeffatani. Mana waaqa tolfamaa keessa namoota turan keessaa tokko yeroo isaan dhaga'etti namoonni qulqulloonni kun waaqa isaanii irratti akka qoosan hubatee qondaala biratti isaan yakke. Qondaaltichis farda fe'atee deemee loltoota isaa wajjin mana kiristaanaa sana marsani. Amantoonni kana baqatanis turan. Qulqulloota sadan kana erga qabeen booda ulee sibiilaa abiddaan diimesse cinaacha isaanii ittiin waraane. Kanaa booda kabajamaa awusaaniyoosiin gara boollaatti darbachuudhaan hanga lubbuun isaa darbutti dhagaadhaan reebani. Kabajamaa filiimoonaa fi kabajamtuu luuqiyaa irratti garuu gidiraa fi rakkina cimaa irraan gahuu eegalani. Isaanis lubbuu isaanii akka fudhatuu fi waaqayyoon cimsanii kadhachaa turani. Waaqayyoonis kadhaa isaanii dhagahee lubbuu isaanii fudhate. Mootummaa waaqayyo irrattis gonfoo wareegamummaa fudhatani. Kanaafis yaadannoon dhugaa ba'umsaa fi cimina amantii isaanii barreeffameera. Sugni isaanii nu wajjin haa ta'u, galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Guyyaa kanatti diyaaqoniin toonaa biyya Roomaa irraa, Miinaas biyya Quus irraa, Yilmaadiyoos immoo Gaazaa irraa wareegamummaan boqotani. Dabalataanis guyyaa yaadannoo deemaayilinaanii fi Rignoosiiti. Sugni isaanii nu wajjin haa jiraatu, galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Guyyaa kanatti kabajamoo haddisi inxoonii wareegamummaadhaan, kunis reewuhi kan jedhamudha. Namichi kun gosa warra Arabootaa Qoroosii yoo ta'u qarshii baay'ee kan qabuu fi kawaalaa Tewodiroos hangafa wareegamtoota biraa qarqara lagaa jiraataa ture. Ga'eessi kun mana kiristaanaa mormaa ture. Qurbaana qulqulluu hatuudhaan irbaata qurbaanaa ni nyaata. Kabajamaa dhiiga isaas xoofoo keessaa dhugaa ture. Uffata bakka aarsaas irraa kaasee abiddaan guba. Amantaa kiristaanotaa irrattis qoosaa ture. Manni jireenyaa isaa tabba irra waan ta'eef yeroo luuboonni tajaajilan isatti mul'ataa ture. Guyyaa tokko yeroo sirna galatoo geggeessan manni kiristaanaa banamee argee farda yaabbatee dhufe. Fakkii qulqulluu Tewodiroos argee xiyyaan waraane. Xiyyi takka deebitee harka isaa hiddite. Dhiphuu cimaadhaan of irraa buqqise. Garuu nama tokkotti illee hin himne. Guyyaa biraas teessoo isaa irra taa'ee osoo jiru luubotni aarsaa baatanii gara mana qulqullummaa osoo seenanii arge. Saahilii keessaa hoolaa adiin ciisee gubbaa isaatti immoo gugeen yeroo haguugdu dhuma sirna galatoo irrattis hoolaan sun roga rogaan kan adda bahe ta'ee luuboonnis foon adda babbahe kana yeroo fudhatanii dhiiga isaas xoofoo keessaa yeroo fudhatanii argee baay'ee diqqisiifate. Laphee isaattis amantiin kiristaanota baay'ee ajaa'iba. Dhugumattis amantaa kabajamaadha jedhe. Lammataas hoolaan sun akkuma duraatti deebi'ee jiraataa ta'ee arge. Kanaa booda teessoo isaa irraa bu'ee gara mana kiristaanaa deemee waan arge hunda luubotatti hime. Isaanis dhagahanii waa'ee raajii kanaa baay'ee gammadani.
halkanu makana yeroj ime katatu biekan Theodorosi farda irratae itimulate innisa kasjeri. Ati fakiko waranu kefi wan badana ratti hojette fon Kristos ratti si nikoste. Amma ille gantumma ke irradebi iti abba kabaja kante goftake Yesus Kristos it amani jede foldura isati abami. Baris kae farda isa irratae gara Yerusalem diemun anga papasota biragale wan tai hunda itimi. Angafti papasota si wan agahiti waka yo galate fate. Isaatinisi ummata fulduratti si chupu nan sodat ati gara laiga Yordanos diemi. Goftanke Yesus Kristos nama si chupu sif ken najedeen. Innisi akumat agaheni gara Yordanos diemi mana Christiana sene. Halkan qixxee yeroo ta'u haala ifaa kan taate giiftiin kee qulqulleettii dubaroo maaramii uffata adii uffattee itti mul'atte. Ishee wajjinis dubartii uffata qulqulluun hawwamteetu turte. Harka isheetiinis qabdee ol kaastee hin gaddiin ani si wajjiniin jiraadha jetteeni. Barii ka'ee gara Yordaanos yeroo deemetti monoksoota kawaalaa lama argate. Isaanis maqaa abbaa ilmaa fuura qulqulluutiin cuuphanii maqaa isaas Inxoonsi jedhanii moggaasani. Uffata monoksee itti uffisanii nagaan geggeessan. Innis gara Deemaaksoo deemuun gara mana isaatti gale. Maatii fiiroonni isaa yeroo isa argani uffanne ati uffatte maalii jedhaniini. Ani kiristiyaanadha jedheeni. Kanaa booda qabanii dirree irra harkisanii isa reebaa gara qondaalaatti geessani. Qondaaltichis akka mana hidhaatti darbatan ajaji. Dhiphina guddaan halkan 17 achi jiraate. Achittis ifni irra bu'ee sagalee akkas jedhu dhagee. Yaa Inxoonsi, gonfoonsii fi qophaa'eeraatii hin sodaatiin. Jaarsoliin uffata ifaaffatanii lama dhufanii gonfoo ifaa mataa isaa irra kaa'anii fi yeroo bari'ettis gara dirreetti baasanii mataa isaa irra muranii muka irratti isa fannisani. Halkanis ifni isaa irra bu'e. Eegdonnis arganii muka irraa buusuun naannoo Xeegroositis awwaalani. Naannawaa awwaalicha birattis raajiiwwan dinqisiisoo ni mul'atani. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Guyyaa kanatti biyya Misiri godina Ismuunaayi kan ture kabajamaa abbaan Abuu Faanaa ni boqote. Abbaan kunis holqa ifa hin qabne keessa jiraataa ture. Guyyaa lama lama ni sooma. Waan nyaatuu fi dhuguus safartuun safaramee ture. Halkanis guyyaas yeroo 500 kadhannaa geggeessaa ture. Guyyaa tokko obboloonni isaa isa daawwachuuf gara isaa yeroo dhufan buddeena dhabe. Booda buddeena sadii argatee namoota 20 dhiyeesse. Isaanis nyaatanii quufani. Raajiiwwan hojjechaa dhukkubsattoota fayyisaa jiraate. Kanaa boodas sagaleen yaa Abuu Faanaa 18 si hafe jedhu samii irraa gara isaatti dhufe. Abuu Faanaanis guyyoota 18 akka ta'e yaadee guyyoonni kanneen hanga darbanitti ni dhaabbate. Sanaa booda kadhannaa torboo yookiin sobaa'ee ta'uu jedhee kanas dhaabbachuudhaan dabarse. Lammataas kuni ji'oota yoo ta'eoo jedhee kanas osoo hin hir'isiin ni dhaabbiin dabarse. Deebi'ees sagaleen yaa Abuu Faanaa waggoota 18 si hafe waan ta'eef cimii dhaabbadhu jedha. Jabaadhu siin jedha Waaqayyoon jedhu gara isaatti dhufe. Yeroo kanas cimee dhaabbate. Qarqara holqa sanaa burqaatu ture. Qottoo yeroo itti darbatu akkuma eelsaanii godhe qottoon sun burqaa kana irraa bolooli'e. Sanaa sooma kabajamtu guyyaa 40 guyyoota 3 irraa kan hafe osoo hin nyaatiin xumure. Yeroo nyaatus yeroo rafus keenya natti hirkateeti. Miilli isaas akka miila 40 aga ta'utti qabsuuraa raawwate. Guyyaa tokko barattoota isaatiin addunyaan dabarte jedheen maal jechuudha jedhanii yeroo isa gaafatanittis mootichi Theodosiyoos boqoteeraa jedhe. Guyyaa biraa immoo namichi warqii dinaaraa 300 qabate tokko mana luba tokko yeroo buletti lubichi qarshichaa fi
jecha namicha bakka rafetta jeesee mana monoksee biraatti gate. Buufaanaatti yeroo himanitti qoobii isaa reeffa namichaarra akka ka'anii kenneef. Qoobicha yeroo irratti gatanis reeffichi ni ka'e. Qarshii fi jecha akka luubichi isa ajjeese isaanitti hime. Isaanis ni dinqisiifatan. Guyyaa biraa immoo namni tokko eebba fudhachuuf yeroo gara isaa deemu mucaan isaa karaa irratti jalaa boqote. Baatees gara qulqulluu Abuufaanaa deeme. Fuuldura isaatti sagadee eebbifamee deebi'e. Yeruma sana mucaan isaas du'aa ka'ee abbaa isaa wajjin deebi'e. Guyyaa kadhannaaf dhaabbatee irraa eegalee waggoota 18 gaafa fixu boqonnaa isaa yaadatee qurbaana qulqulluu fudhate. Gara bakka jireenya isaa deemee mataa isaa gadi qabee lubbuu isaa harka Waaqayyootti kenne. Sumni isaa nu wajjinaa jiraatu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.